Itti gabba'uu dhiiga abbaatii yaa. Abbaa harka jiran. Moosantuu isaa Arra gochuu. arra mootummaa dheedha abbaan Moosan sirraa yoo qoratan. moosan yoo laalatte abbaa dura ta'a doodduuf sii beeka. An kanii akkatti kanii na dooduu kanii beeku san. Mee ilmaan kiyya kun kan isa laaleessin dhugatti immoo ilmaan adiina ta'u inni kun Ilmaan keenya kan illee duuti moo. Egaa Hayyee miidhuu fi Bakka isii tana ilmoo miidhuu isaaniitiin feetanii. miidha malee ilmaan kee hin miidhu. Isii moo Eh. akkana qabnee keessaa kutuu feena nuti. Boo Keessaa kutaa. dhageessa bifa tanaan Abdi bifa tanaan keessaa kutuu yoo taate. kana wallaallahu Eh? wallaallahu Keessaa kutaati. ayyee Gizee immoo qoodanaa keessan naa dawwala. caasaa boo kana isin abbaan guddisaa hojii Dawoo Bika gaarii oola. mana keessa. Egaa Asii Magaalaa garbuun namni isa bakka nama balleessa. Sitaara mana Intalti tun keessa. isumaa Sitaara tun mushkila gootanii. ni deema godhe. Ilmaan Kasaa biyya isa silaa. sayni. Sitaara gootanii intala dharaan miidhina. Miti boo. Eh. Furma as keessa kageelee. Booda booda kun dhagee. Mataa irra kaayaa dhis. Isii moo? Anna deemuun irraa eega. Irra dalaga. Irra dalaga. Hin sodaatina. Harakaa tokko ni. Harakaa tokko ni. Hin sodaatina. Hin sodaatina. Hin sodaatina. Tattaa'i. Qabaa jiraan. Tattaa'i. Tattaa'i. Qabi qabi. Tattaa'i. Tattaa'i. Way harkaana qabdi kaan. Harkaana qabdi kaan. Harkaana qabdi kaan. Harkaana qabdi kaan. Allah Allah. Allah abdi abdi. Allah. Hin sodaatin. Hin sodaatin. Allah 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 Allah. Yoon isin wajji qabee maddi dhiiraatu. Harkaana qabdi harkaana qabdi harkaana qabdi. Haati qabdu. Hin sodaatin. Way harkaana qabdi. Kuftee kufuus ni qabii Way morma irraa murti bara abbas. Abdi nama qabdi. Qabi qabi birraa. Qabi harkaana isaa qabi. Boquuna cabsite morma cabsite ka. Oo tokko tokko tokko. Zakko. Aboo gubbaan yaa boo ilma guddaa boo. Zakko. Dhumna dhumna. Allah nu gadis. Aboo Zakko gadis. Nam tokko beeku waan yaa boo. Isin wajjin qabaan. Yaa boo fuula miidiyaa kanatti. Isin wajjin qabu dhukkuba maanta. Way way. Zakko. Aboo tokko malee hin gute. Tokko malee tokko ta'e. Ni baate. Aboo tokko. Aboo gubbaan yaa boo. Nama kamiin ta'e isin nama lama hin dandeesse. Isin wajjin qabaan nama dhiiraa ta'e. Egaa. Naamantanii? Aboo tokko. Naamantanii? Aboo tokko. Yaa Rabbi alhamdulillah. Haa. Naamantanii? Laa. Waraana mootummaati gizeen isiniin jee Way way. nan amantan. Akka kana mootummaa irraa. Atummaan kun nama akkamii bareedaa Amana amana Egaa. amantanii? Eessa kuteeti? Eessa kuttee? Eh? Haalujjaa hajjeessuuf kan irraa deemenne. Isin ajjeesu. Intala sana ni beekta waan Haalujjaa isin taate. deema. Asitti ni nama nama dhiiftee bareedaa. Hajjatu Mee deema. akkam isin goota lame? Aboo rabbi sodaadhu bareedaa. Kottu gabbee dura. Furmaateen kottu. Kottu kottu. Mee biyya Dhiisa haati akka qabatu haa deemtu isin ijoollee. Dhiisi dhiisi qilleensa haa fudhatu miti jonni. Mee dhiisa haa deemtu. Akkaan isin jeeti. Eh. Furmaateen nama ajjeesuu irratti hin xiyyeeffattu. Ija faas balleessuu. Ayyee. Harka faas. Amma ulaa ijji xiyya kana hin mana keessa la. Aboo ijoollee lameen akkasi baase akkana qabdeeti. Sagalee baasuu dhorkitee bareedaa arammatti deemee duuba dhalaa hojii qaba mee maali kun? Bara kana Ani kun nama dhiiraati. Dhageessaa. Ani kun nama dhiiraati duuba hojii qaba. Akkana qabdeeti. Egaa. Morma kana Akkana cabsite. qolloftii Akkanatti gargaaruu Ati dadhabe. kuttee ijoollee uummata kana goote mee duuba mee kuma maal Zakko maal taatanii maraatte? Akkaan isin hin jeeti. Mee kam nu jette Akka yaa? waan dhufaa kiyyatti isin miidhuu irraa dhimma qabu gartee. Mee akkas nu godhina. Zakko anumeetumaafuu asitti asitti dhiiftee deemtee maal Mee taate? dhageessanii? Nurraa dhiisetii zakko. Eh? Way. Dhiisii miti isaa. Mataa nu oogiste gara nu galchite yaa. Dhugaa dubbannaa misa. Garaa nu galchite. Ba dhugaa dubbannaa. Furmaateen tumuu dhufe malee tumamuuf hin dhufe zakko. Dhalaa dhalaa tume. Tumuu tumuun qoodaa. Ammoo Furmaata dhiiraa tumuu dhufe dhalaa malee tumee tun tumamuu addunyaa dhufe kanatti tumamuu argame maqaa salphaa maqaa qaaniiti. Ayi. Ani kun duuba asit dhiiftee biraa kutte intalti tun dhalaa qabdee itti dhaabbatte yoo wajji qabe ani kun nama Hojii- salphaa tokko gartee Wayi. nama gartee Akkamiin madigaa wajji nurraa immoo qaba? dhiiraatii fi dhalaa fi wajjin dhalatanii tokko na goote jechuudha. Achi deemee wajji qabuudha natti ulfaatti ati immoo gabbaattee turte jara kana wallaa akkana qabdee ta'u sagalee baay'ee. Bara ammeenya keetiif miti. Ammeenya keetiif miti. Dhugaan xiyyaa mul'attu. Awoo dirree qaayee tamaan rabbii sun rabbii sun Dhugaan silaa qabu san maaliif nu hojjetan? Abdi zakkoon ilmaan obboleessa isaatii hadoochu jira malee ilmaan keetii fi isaa alaaqaa walitti isiniitu hin jiru. Adootu tun jiru. Ilmaan kee maal taate zakkoon natti himi abdi. Ilmaan obboleessa kan Silaa adootu. hadootuu baadhe. Isaa jecha Zakkoon maal obboleessa keetii maal ta'a? Asanii badootu jira. Maal ta'a? Maal obboleessa keetii waan Anna luuska haati maal kanaa qabdi ilmoo. Maal Umaa keessaa keessaa qabdu. Umaa irraa qabdu. Arra mootummaa reetan jawaadeen ilmaan isaa dirqama Yaa kan sirraa qabata. Ana daran qabdaa Mee beekta. addunyaa rammaan Akkana fakkii sirraa qabdu wanta kan qabdu ilmaan irraa Ijoollee isi. san keessaa qoodan qabne eenyu beektaa? Intala nuti miinu tan. Laa injiin tana. Ninja. Injiin tana. Qoodan qabdu. Jattee dhiiftee ikraamee sarara jawaadeen maakamaa dhaabnaan ilmaan isaa akkanatti irraa fudhata. Dirqama narraa fudhata. Ilmaan dirqama dhiiga isinii qaba malee ikraameen hin qabdu Dhuga dhiiga ilaafti ilmaanii. irraa fudhatti hanga ijoollee abbaa fi Yoo dhaabde moo? ala hanga ijoollee abbaa fi Seerrummaan- haadha tokkotu jechuudha. Dirqama yoo Seerrummaan seerrummaan ilmoo haadha irraa fuudhu hin jiru. ni jira. Isiituun gaafatin Ni malee jira. Akkamitti Ni jira. hin jiru. Masuuliyyaa eenyu qaba? Musulummaa inni qabu bakka tana. Ilmaan siin dhala masuuliyyaa kophaa isaa kan biratti Isiin hin ilaaltee Eh. ilmoo san Eh. niin qabadha jechuudha. Ani jini jedhu waan takka taanaan. Wanta akkas hin taatu. Ejji jedhu waan takka taanaan yaa wayila. Ijji seetii miti. Tagaafas laa akkasitti Sausi maal ta'e si zakkoon waan takka nu taanu. Zakkoo maaltu hojii Billee gara qabneen dirtee. Alhamdulillah ilaa har'a. Billee gara qabneen akkasitti kootee zakkoo. Eenyu zakko maal waan kan gaafatu nuti kan nuuf Billee gara qabneen si jira intalaa gara galte. waan nu gaafatan nuti kan nuuf zakkoodha. qooda qoodan silaanii haanaa kannanii jee gabbee sana mallee waan qoonne. Akkamitti qooda si kan nasa? Tumama dhufne ikraame. Gurbaan kun yoo haxxu mataa irra deeme wajji jiraachuu teessaniif Adda facaane nuti adda facaana. Abdi. Abbaan itti gisee inni akkas naan jiru yoo ilmaan si haadha irraa. Amma tokko dura maal naan jedhe maal naan jedhe jarri kun rahimaa naan jedhe jiru maal Qooda akka namummaatti qabdu. Mee irraa baasaa mee mee hojii fedha jira. Hayme Ani qooda akka namummaatti ati qabdu. Qaalitti mila kana beeksisitti sura mila. Ijji nama laaftu. lafa duratti. Dhaggeeffadha. Suuraa hojii haa keessa taa'aa fuula miidiyaa duratti. Yaaboo. Hayyee meetti mi'aawu. Isin isinii walit dhala. Isinii walit dhala. Walii xiqqishoo suuqannii qabaadha. Isii moo? Isii. Iji kana Ati gootee moo? akka namummaatti. Yaa booda dhaga'ee meetti akka dubbii si afaan qaballeedha. Ati intala tana asitti haala si beeka. Qabdee fidde dhugaadha immoo as keessa jechuudha. Hogguu silaa waan kee irraa fudhattee gabbaatu intalti haate uummata hette ani immoo soddaa keetti dhugaadha. Arra fuutee immoo yoo isii sana gargaaruudhaaf isaan kana hojii qabu ta'e jechuudha. Dirree addunyaa kanarra na baattee isaanii karaa kaan nama deebitee namatti na godhan masalan jechuudha. Deebitee immoo akkamitti matuma kanaan soddaadhaan jechuu dandeetti birrii. Saba maqaa nama tokko si Soddaan namaa kun nama kabajaa qabu. Mee na Na salphisuu ma barbaaddame. Akkamiin maal abdii kun si mararin yaa zakko. Ani maqaan si baduurra ana Moosat maqaan maal na abdii zakko baduurra naa maal irraa wayya. qaba? Eh, Ilmaan kee maal irraa qaba abdii? Ati maqaan Maal maal irraa qaba ilmaan kee khalaas? Maal wal beektan? Obboleessa kee maqaan baduurra ani mataan na baduun fila. Maasha Allah. Maaliifin filadha? Maasha Allah. Maal Maasha Allah. ijoollee ta'e ta qabamte sani akka namummaatti akka nama waada walii galetti Haa ijoollee abdii dachaas Siifannee akkas taanaan siifin asitti. baasa. Ijoollee abdii si dachaas khalaas. Garuu immoo waada namummaan dagatin abdi. Haa ijoollee abdii Maaliif waan kana dachaas. siin jaa? Maaliif waan kana siin jaa? Hayyee Maqaan kiyya. furmaata inni dhiifnaa ijoollee abdii si dachaas. Formaan taatee jirti imma formaatti. Eh wallahi. Furmaata hin tu'u ijoollee abdii abdii diyyee. Ijoollee abdii. Eh. Intala tana natti miidhinaa. Tamam fidi hin miinu. Arraan tana yoon dhaabbadhee bilbila itti dawwalee jaartii teetii fi ilmoo ta'e barbaannaan ijoollee bakka irraa fuute deebisi yoon je'een akka fidu abdii guutuun qabu. Tanuma Kanaaf godhi tan. Wooma dawaa isaan gartee fuudhanii gartee ilmaan namaatiin galaafataa jiran kana. Garuu Sanii wajjin qabee ilmaan kiyyaas. Do'aan tanaan Takkittiin isii do'aan isin biraan dhuftu. Banaan afaanii fi miila keetti osabaan. Osabaan. Yaa booti faan. mee haa dubbattu dhiisa. Maa dubbatti? Mee haa dubbattu. Maa dubbatti? Afaan qabdi dubbatti. Afaan Afaan kun Madaa namaa Oromoo itti beektaa. Sossobaan madaan fayyadu. Waan tasaatu Akkanatti irraa fuuna akkanatti. Ilmaan nama jirti kan ilmaa fuudha. Akkanatti Yoo irraa fuuna. ilmoon alta jiraatte ashaan alaa Ilmoo Kai fuudha. Ware ware kan ilmoo Hojii afaan afaan iddoo si gadi taa'aa jirti ciisi. Ilma fuudhe. Keetuun beeyi. Makaddaa kanaan akkana sirra Ilma fuudhe. Ilma fuudhe. Alaani. Ilma fuudhe. Sitti xiqqaate Ilma makaddaa. ishee fudhattu. Qabba afaan kee walitti. Ilma ishee fudhattu. Yaa Osa haa. Yaa Abdi. Ustee ilma ilma ishee jirti mi? Osa Abdi. afaanii. Eh, Os. Namni Eh? Qabba afaan kee walitti. Osi. isin tun iyyuurra Os. nuti fakkeenyee boonyeerra nu wayya. Sababni Maqaan keenya nun tolu. Allaa maqaan kee ibsu. naaf isa baante moo Maqaan keessi tolu. yeroo baante dhalaa kana. Bari nummaan nummaan afran kunuu Hayyee. nu harka jirti bara. Nu harkee dhugaa. Booji'amaan akka dhala namaatti kabajaa qaba. Booji'amaan. Wayyaa rabbi. Kabajaa qaba. Egaa booji'amaan kabajaa qaba. Kabajaa isin kabajaa Baay'ee na gaddisiisu jirtu akkami zakkoon nu jijjiiramee. Arraba dala nu tasgabbeessee. Jijjiiramne. Amma inni Yaa kun zakkoodha. jecha kana keessa waa fidaa jira. Abdi. Yoo boruus iftaanis inni haramarra gartee adeemu ta'e Abdi. laallee tume isa kana Abdi. Jirtuma guyyaa booda. Abdi. Furmaata eh Dheekisii makaddaa dha'u jirtu kun haa meela dhiira jabduu feete yoo dhoyte lafee cabsiti beekta. Zakkoo nuti Lafee kan afaan hin deebine Abdi dhaabbatu. dhugaa sii Intala miti. duraan ni beeynaa mi intalti duraan nama akka Laal laal jenneeti bakka beeyna ta'e jiru nama. laal. Sii miti. Achi laal waan si Duraan waraana kan turte intalti. Baasaa baaste laa. Namni lukkuu yaamanii kadhaa dubbatanii kan hortuuf. Lukkuudha. Lukkuu yaamanii kadhaa Eh, dubbatan. lukkuu Gargar siyaasa Isin lukkuu bar warri Lukkuu yaamanii kadhaa dubbatan. warri distii jirtuu fiddee gubbaarra qaatan lukkuu godhachuu feetan moo? Lukkuu godhachuu feetanii? Maangoon Silaata isin zigni godhu bane zigni. Zigni kan godhu gartee laa. Akkaan isin hin jeeti. Zakkoo Bakka isin hin malin bakka isin hin malin dhaabbachuu yaalina. Zigni si godhu Zakkoo mee asii kadhaa. gabbu Shiila yassaa. shiila laa. Ifkabbu asii gabbu yassaa. As godhu. Gabbu asitti. Eessa? Gabbu asitti. La la la. Gabbu Zakka asitti. ulalmaan Oromoo Asii dura gabbu. Yaa jara keenya mee dhagaa. Andoo ilmaan Oromoo. As gabbu zakkoo asii gabbu. Oh. Yaa ikraame. Ikraame. Ilmaan kee narra dhiisi. Furmaatee dorka seetu. Naada haa naada haa. Irraa dhabi haa. Irraa dhabi haa. Irraa dhabi haa. Suutuma irraa dhabi mee. Gurbaa gadhiisi furmaatee. Gurbaa gadhiisi. Gurbaa gadhiisi maal taate intalti maraatte. Bilkisaa eegime. Bilkisaa eegi. Bilkisaa eegi sadii. Darqii jalatti baqi. Sumaa intala luqoo boonu qotu jiru. Akkaan sin jeeti. Zakkoo numa quufte wallaahi. Abdi. Zakkoo maal taate? Quufuu miti ammaa beelaan jira. Laa zakkoo wallaahi sababa baatee jirta. Akkamiin furmaateen fuula kan duratti kan hin Anuma gooti. duubatti intala tana miitanii Maaf